Waa bitattee baatii, waa jettee baate isiinillee. Innillee taa'ee eegaaraa mire. Amma hooma rogaallee hin bituuf. Walla. Namni yookiin kitifoo, xibsii, duulaatii, waan akkasii minaamina namaa bitaami. No. Bayyanatii bita, bayyanatii. Qoy. Bayyanatii bita. Bayyanatii bitee birindaa tokko achiin kaayanii, tokko asiin kaayanii, birindaa lama ta'e jechuudha. Isaan lamaanii mire. Yookiin goddanyaa qabattee dhufti. Sadaffaallee achiin kaa'a. Yookiin Pepsi ta'a sadaffaan. Dhaabanii footoo irraa ka'uu hedanii amma, qoy. Footoo. Waayee maari. አዎ፣ የኔ ነው። Footoo bira ka'an. Amma bayyanatii fi xibsii kana nyaatanii, shabakaan kiyya maal ta'ee dhaabbate? Oduu ajaa'ibaa odeessaa raba. Eessa badina jala shabaka. Kolfaafsite wallahi, bareeddu koo shabakaan dalagaa rasa. Amma bira footoo ka'anii amma cummatee taa'aa bare. Ofiiniitii isaa asirti biyya arabaa. Daa'imma isaa gubbaan shamisii godhattee jirti, jalaa qullaa jirti. Dhugumatti. Jalaan qullaa jirti. Furriin asii fasii irraa gayyaara, inni hoo. Addunyaan addunyaa biraa keessa jira. Inni kanaafuu maal isinii dhaama, babbareeddanticha? Qashtootaan mana madaamii. Ilmoo qabdaa ee. Dhala qabdaa biyyaa ee. Bultii qabdaa ee. Bultii tantee birriin hin jabeessitu. Birri tantee xabaq. Daa'imman tee faa godhi, uffisi. Rakkoon qabu, ijoollee teeti, ijoollee teetiif xaaraarta waan ta'eefatu. Ijoolleen tee faa fishettee haa uffattu. Garuu qomborooraa akkasii sanii birrii ergatte. Xomborooraa takka as bahee hin beekne. Ka takkaa roobaa fi wannoon malee isa argitee hin beekne. Shittoo itti bita, surree itti qayyara jettee jireenya haa hin galaafatin. Osoo ati asirtuu fuudhee si eega. Fuudhee si eega qabeenyuma kee irratti. Yaa Rabbi, eessaan dhaqa? Si galtee? Kanaafuu bareedduu tiyya, birri kee jabeeffadhu. Dalagaa ta'e irra goobazii ta'e, yooma jireenya illee jijjiiruu barbaadde ofii galii jijjiiri. Ka akkasii xembir jedhu san yookiin fidee asii hoolaa eessisi. Wallaahi qaxxedhee hoolama haa eegu. Gaalli hin jiru fakkaata. Dubaay kana gaalli hin jira sa. Tokko gaalli. Abshir, kilaas na beeksisi. Ishii dubbisii ni deemii na beeksisi. Biyya na fidii. Akkas godhi. Waan fiddanii fixxaniirtanii yoo fakkaate sa. Akka dheengadda gaafa iidaa argu sanitti biyya keessa jaarsaaf daa'ima malee waan namni biraa hafeeru natti hin fakkaatu. Tokkochina. Asii hin baanee gadi laal. Asuma mana sisterii dhaqadhee bahe, ammacheem guyyaa iidaatiin namni mana keessa enjoy godha malee hin zooru guyyaa iidaatiin, amma namni fayyaa qabu gadi bahee hin zooru. Namni jaarsa qabu naamina mana keessatti nyaata dalagataa enjoy manuma keessatti. Amma mana sisterii dhaqadhee asii gadi bahe kaa. Ennaatee darasa. Ennaatee darasa. Makiinaa Imaaraatii agas hin baay'attu. A'uuzu billah, an biyyatti hafee hin jiru jedhe namni bakka wallaahi. Mee obboleessi kiyyallee dhufeera laata jedhee keessa soqaa ture iyyuu ani. Keessa jira laata jedha, waan abbeeronni tiyyallee dhufteerti laata jedhee soqaa ture. Giraa natti gale kaa, waan namni biyya hafeeru natti fakkaata. Hiyyaa'e. Ada kaampaaniin akkuma wallaahi, yaa ilaaha illallah. Subhaanallah. Surreen maachii. Eessaan na bira dhuftee hanta? Jaakeettiin maachii. Tisheertiin maachii. Ennaate darasile. Tamasaas. Ximbar ximbar jechuu fiddeerti. Kanaafuu birri keessan xibiq. Waa hunda caali birri keetti si baasaa biiftiti. Ilmoo qabaatte yoo ilmoo teetu ka ittiin guddifachuu dandeettu yoo birri kee kaayatte. Birri teetitti ooltu. Isatti hin ooltu. Ilmoo teetitti hin ooltu. Jireenya kee dhabdee ganaa akka nama maraatee ta'urra hoo birri baastee haadhatee. Haadhatee amma inni dargaggeessa fayyaa qabaa, haa deemee dalagu. Si fuudhee ati san fuune. Machee ati san fuune, isa si fuudhe. Kanaafuu isa sila ka hojjetee fiduu qabullee. Kanaafuu ati maal gochuu qabdaa? Yoo ilmoo qabaatte ilmoo teessan nyaachisii, uffisii, haadhatee gargaarii. Abbaa kee gargaarii achirraa hafe obboleessa keellee taanaan haa deemee dalagatu humna qaba. Habibti, akkuma ati ji'a 9 dhalatte innillee ji'a 9 dhalatte. Maaf deemee dhagaan cabsin si amalakkatu humna qaba. Humna qaba deemee dalagatu dhagaa muka bu'ee ati maalidha kaasii obboleessa abaabayyuu akaakayyuu jinni yaanka no habibti. Haadha tee gargaari abbaa kee gargaari. Daa'imman tee yoo qabatte daa'imman tee gargaaradhu. Jaarsi kee baqaraan ka qaraayyuu ofii mana taa'ee si biyya arabaa erge fedhu deemee haa dalagatu fedhu achitti haa zooru wonnoo isaa qabatee. Maalidha wonnoo isaa jedhee maal qabatee zoora jaran. Yoo sanii miti jedhe. Itoophiyaa yoo Itoophiyaa haa jiraatu ta'e wallaahi maafaraa fi qambaraa fi sangaa miti itti kenni lafa haa qotu lubbuu waan midhaaniif facaasu itti ergi. Achiin booda niitiin tiyya biyya arabaa jirti jedhee xember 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 kan magaalaa keessa jedha yoo ta'e jireenyi si bade. Amma dhiirri tokko tokko bare niitii biyya alaa ergatee jennaan ni asaaddasamu. Ji'uma lamatti ka biraa ta'a. Surreen ta biraa, jaakkeettiin ka biraa, niitii isaa biyya arabaa dhaqxee bedheen gadda. Wallaahi laaziin akkas warra balkaa ani argaa ture mi gizee biyya jiru. Barkama 7 haati manaa deemtee ji'a 3 hin geenne inni asaaddafame isiin achi baqaa wallaahi akka itti na aarsan isiin asii madaamii ollaggaati wannoo itti gooteeti inni achi jechuun jiinsiin kam jaakettiin kam caammaan kam amma indoom silkii inni qabatuyyuu adda ofii isuma daaspooraa goote isiin ta ofiiti basabbatamu achiin booda jechuun faaxeen jala yaati ebelu niitii biyya arabaatii qaba birrii qaba jedhanii jala deeman isin galte affaa jedhe hin dubbisiisu katamaa keessa qember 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 ta itti ergitu birriisii inni achi qember jedha. Waan kana siifuu lubbuu jirtaa biftiti wannummaan kana caalii nama gubu jiraa jedhan mee naa hima tokko tokko wallaahi ka qalbii qabu jechuudha. Birrii isii itti ergitu tanallee qabee dalagata. Baadiyaa deemee lafa qota. Sangaa xamadee lafa qota. Yoo sangaa dadhabee makiinaa kireessee lafa qota. Mana yoo mana hin qabne lafa bituuf xaara. Guddachuuf jechuudha. Ta ofii qabullee itti dabalee yoo kan nagadu ta'e nigidii isaa irra yoo barsiisaa ta'e barumsa waan barsiisu isa irra itti dabalatee maal jedhee xaaree mana san sirreeffatee daa'imman isaa tanaa wajjin bakka haala sirreessee haadha manaa eega. Suni dhuguma qalbii qaba. Sunuma bultii ofii kan boodaatiif illee hin yaada. Yoo itti ergite illee sin mararu nama sammuu qabu nama birrii hin baasne nama birriin hin taphan. Tokko tokko jiraa mire bada jaran. Sangaa moonaa keessaa yoo hiikan akkam ta'a? Sangaa moonaa yoo isin hin jedhu lafa marga sangaa coomaa wayii yaa'anii lafa margaa keessaa yoo gadii kani akkana godhata laali laali burraaqee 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 kunillee jechu jomboloon kiyya achii as ba'e yoo qarallee baadiyaa jiraate jechu as ba'e gara katama. Surree fonnoo qayyarate jaartiin biyya arabaa jirti gubataa jirti isiin achitti inni asii xember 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 amma ammuma itti mudhatteeyyu dargaggummaan ammuma itti mudhatteeyyu waafata jechuun wallahi ammuma nama ta'eeyyu ammuma yoo ka qara daabboo nyaatuu shaayiin ammuma hoteela silaa xibsii fi kitifoon jiru seenuu jammare. Faaxeen jala yaatii mire faaxee kunoo baadiyaa irraa fa jechuudha. Faaxeen maammadoo surree seeraa godhatu kan surree malaaltee jala deemti gariin. Yaani surree manni godhate mata manni farrase kana falaaltee haftaami seeti. Inni miskiintitti niitii isaa haadha ijoollee isaa fidee biyya arabaa ergeeraa mire. Amma faaxee kanniin gurdii kana waliin dhahaa bun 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 gurdii kana kunoo jira xir xir durbii kunoo harmallee qabduun godhatu gariin. Harmi kun yoo asii fi idduu as tuqee deebi'a. Xambar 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 xambar. Jala kaati. Hin gaabbasaa. Harkarra kaatee deema. Gaabbasaa miree harkarra kaatee deema. Baqa jaartii biyya rabaatii qaba inni faafish jechuu isa bira birriin fash fash. Mikinaatu jiinii yoo ga'e isiin itti achi argite waan ta'eef silkiin silaa dhiisi. Touch touch jedha warri biyya touch. Telefoon touch. Touch kana xambar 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 lamaa afoo qabee akkanuma oloofee jennaan faaxeen gaggabdi. Qabeenya biraa soxxe qabeenya biraa soqan, makiinaa irra soqan, mana seeraa irra soqan, wallahi surree mabareedduu haa godhatu. Surree babareedduu haa godhatu, tisheerti mabareedduu haa uffatu, matama haa farrasu, silki matachii haa qabaatu. Haftaami. Dhugumatti haftaami. Baqa firuma wayii biyya Arabaati haa qabaatu. Obboleetti laataatu. Keessattuu obboleetti caalaallee niiti namni birrii akka malee dhirsaa ergu jechuudha. Obboleettiin akka fedhii isiiti feetuun ergiti feetuun dhiisti. Niitiin silaa dhiisi. Jaarsa kiyya kan nikaati jette kun jaarsa kiyya kan nikaati. Akka waan nikaa birrii walii irra hidheeru wayii. Miskiintittiin ta'u ofiiti asitti madaamii wannoo itti ol sukkuumti isiin immoo kan nikaati jettee waan qabdutti arguufti. Inni achi abiibtii tachii bitee bire. Faaraan araadaan ta'in jedhan durumaan namni faaraan gaafa achi naqa'utti achi galee jechuun waa baxabbaxa. Dhugumatti waa baxabbaxa. Nama faara jumboliin kun achi as bahee jennaan katamaan tun muluun tiyyaa jedha bar. Magaalammaa an keessa deemaa rutunuu anumatu nama keessaa fakkaata malee kuuwwan nama hin fakkaatu. Bakka surree waa haarawaa bitee ximbir, jaakkeettiin haarawaa ximbir, silkii touch akkana qabatan jedha warri biyyaa silkii amma nu taan mana gannee taan qabannee deemnaa. Warri biyyaa kana caafee qabatadha. Haa mudhattuuf asii gadi. Asii oliin harkaa bu'uufuu yoo leebaa jalaa qabatan malee harkaa bu'uufuu homa xiqqoo hafe jedhan. Silkii tana asii gabbaasee deemaa faaxeen tanuma laalti. Eebannee eebannee amma shibbiru yookiin akkas godhatu sun maqaa isaatu hin bareedu bar. Yookiin taammiruudha yookiin shibbiruudha yookiin sanbatoodha yookiin ganamoo yookiin galgaluu maqaa isaatu hin bareedu. Kana kun amma akka katamaa baxabbatu. Surree inni godhatullee faashina hoggaa duraa darbe argite, hoggaa duraa isaa amma haarawaa ka ta hoggaa duraa sana qaaramu maali jedhan kan itti naqe. Caammaa adii godhata warri biyyaa kun. Amma namni faaraaraadaan jedhan kun caammaa akkamii godhatan ni beektani? Caammaa adii jedhanii adii burtukaana kana bitani. San guyyaa rabbi ima dhiqa. Guyyaa rabbi akkuma dhiqetti caammaa san laga bu'ee dhiqaa oola. Caammaa adii kana itti dira. Surree jiinsii kana itti godhata. Ammallee gubbaarraan maal godhata? Gubbaarraan kootii maali jiinsii godhata jiinsii. Jalaan tiishartii adii godhata. Allahu akbar, Allahu akbar. Shittoo bitata kaa. Takkaa shittoo wal argee hin beeku. Wayyoo, shittoo bitatee nan katamaan badde. Shittoo bitatee jennaan safarri bade bakka. Qara waa shittoo wal argee beekaree lubbutii yam jaartii biyya arabaa geeffatee hin bitata. Takka shittoo tana asii ofii afuufee jennaan hafuuruma shittoo tanaa katamaa muluu haa ulattu jedhee osoo zooru bakka isan galchine mara dhaqee osoo dhaabatu. Bakka isa hin beekne mara dhaqee osoo dhaabatu galgalli itti gahee dadhabee gara manaa gala. Ammallee bira hoteela dhaqee miila walirra kaatee ta'a. Caammaa fi jiinsii walirra bite kana walirra as naqee miila kaayatee wanna yoo taa'u hoo mana keessan taa'u hundee namni isa arguu qaba. Barandaa taa'a. Faaxee gadi ilaala. Amma takka wayii beellameera baadiyyaa irraa dhufaartii fi sunillee. Abbaa shonqotee eessa jirtan? Silki chaarjii irra kaa'achuuf chaarjii fattee chaarjii irra kaa'achuu eessa jirtan? Amma isii tana fudhatee Ibiddarra kaa'ee jira. Chaarjii irra kaa'atanii Ibiddarra kaa'ee. Ibiddarra kaa'edhanii ibiddarra kaa'e silki takka chaarjii ibiddarra eessa jirta? As jira. Bakka kootu fataa fataa jenna.